ninjiraanne maaliif walqixxummaan ninjiraanne so xiqqo silaa naamusa itti gootanii gaariidha kabira bakka irraa jalqabanii bakka itti fixaniitu nama dhibaa teenya tana namaas yaaddeessaa namaas dhibaa jechuudha meemma karaa dirree dhawaa kanatti hin gaddeebi'a takka karaan dirree dhawaa kun dirreen dhawaa tun lafa istiraateejiidha very strategical city magaalaa bareedduu nama hawwattu magaalaa qilleensisii bareedaa karaan isiin itti baatu hedduu Jabuutii Affaar Soomaaliyaa Zeelaa karaa hedduudha jechuudha magaalaa qubsuma naggadaa magaalaa jabduudha magaalaa dhaloonni namoonni magaalaa dhaloonni namni keessa dhalateelleen dhugaa qarooti they're very visionary jechuudha ummata faxina ummata dafee ka faxina waa maybe qilleensa isaatirraa ta'uu mala an hedduun jaaladha qilleensa dirree dhawaa jechuudha maaliif dirree dhawaa tanatti alagaan ija dhiibdi maaltu arra immoo akka isaan kana godhan godhe dhugatti dhalattootuma naannawa san jiraatuutu waan kana oofu jira moo humna biraatiitu duubaan jira gaafa dhagaa abaarsaa tokkochi kaayyatan dhagaa abaarsaa ka kun ammaa warri Zeelaatu dhagaan kun abaarsa qabaa rabbi hojooliin nama buusaa hin fiddanii wanni kun seera rabbiitii wal nama lolchiisaa jaanii didan isin kaayyattan san yeroo san alaabaan tiyyataniin an jaaladhu jechuudha antaniin an jaaladhu alaabaa baa'ooti na fakkaatti jechuudha alaabaan an jaaladhu alaabaa tana alaabaa baa'ooti jechuudha na fakkaatti eenyumaa hiyya ibsiti hiikkaadha qabdiis hiikkaasiitiin beekaasi waan inni hiikkaasii beekuuf hin jaaladha goottan hedduutu irra wareegameessi dhiiraa dhalaan ayyoo abboon isinuu dhumarra taayee danda'a kan alaabaa tana irraa agarree jettanii hiitan viidiyoon qaaniin beektu bara okay gaafa alaabaan biyya Jabuutii dhuftee dirree dhawaa keessa akkasi guuttee dirreen dhawaa ta'iisaati jedhan mootummaa federaalaa taanaan mootummaan isteetii Oromiyaa maaliif use akkamitti use biyyatee biyya maappitee keessa jirtu that's your sovereignty ta'e qabdu ummata kee jiraatu gaafa akkas godhan maaliif uste silaa dargaggoonni san dargaggootu Oromoo tahanii alaabaa tana harkatti arkanii OPDO'n silaayis waan nyaattu malee waan gootuun beektu tokkoon isaa lubbuun hin galu jechuudha achitti biyya san keessa second citizenii fi first citizeniitu jira jechuudha kanaatu jira biyya Itoophiyaa jaansan keessa so kana cufa maaliif hin kaase jarri san eega gaafas lafti tun lafa teenyaa ja'ee aadan allaalee ol bahee biyya teenya ta'ama 500 dura nurraa fudhatamte deebifanne jeesan namicha akkas jeesan qeensa irraa murtanii yookaan mootummaa dhiyeessanii seera dhiyeessitanii akkami biyya abbaan tokko qabu tiyya jee namni san ol bahee dhaadata eegas booda namnichi san yakka meeqa dalage gaafattanii arra garuu sagalee abbaa gadaa nama jedhamu tokko keessa maaliin dhagahee namni kun yeroo hidhamu aadan faara hiitu finfinnee irraa bilbilee sukara qabaa high blood pressure dhiiga ol ka'u qabaa dafaa baasaa jedhanii baasisanii turanii san dhageenye je laata Oromoo yakka tokko malee murtii ganna 25 ganna 30 itti kannitan namnummaan tokko namni kun hidhaan tun hidhaa yakkaati jee baasen jiru ni jira Adam allaalle ka isin baaftan sukara qabeettaniitii fi abbaa dargaggoota kan ganda garaadaati OPDO qabdanii mana hidhaa dirreedhaa ganna 25 itti faraddan maali garaagarummaansaa hiiris garaagarummaansaa kaabnoonni magaalaa sanii itti aanaa pirezidaantii fi including itti gaafataman bilisiginnaa hawaalota Soomaaliiti wajjin corruptionii lafaatirratti waan isin hojjechuu jiran waan isin hojjechuu jirtan waan beekameefi
Jolle Oromoo qaroo borwee nu gooteettan fuutanii maneedhaa duuchitanii jechuudha. Arra lafti dirree dhawaa keessatti biyya Soomaalii guutuurraa dhufanii bitachaa jiran. Ameerikaa, Kanadaa, Irooppirraa dhufanii dirree dhawaa keessa fi naannawasii bitachaa jiran. Hawaalaa isin waliin hiriiroo qabdanii miti kaabinee dirree dhawaa. Lafa ummata tokko lafa jechuudha. Lafa jechuun ilmoo fi jechuudha. Akka Oromoo minority gootanii warra biraa majority gootanii Oromoonii fi ummanni biyya sanii dhalate biyya malee akka godhu jirtan. Oromoon hin beeku seetu. Qabaattoonni Jabuutii paaspoortii Jabuutii qabu. Naannawa malkaa jabduu kanatti khalafa bitate 1 fi 2. Kana godhaa fi ture. Ibrahim Yusuf miti. Ibrahim Yusuf kana godhaan ture. Akka Soomaaliin baay'inaan achi qubattu ajandaan kun ajandaa Usmaa'iru Malgeelleetii miti. Lafa Soomaalii babal'ifachuu kajoo. Ka Mustafeedha wajjin sagantaa ganna 5 guutuu irra dalagaa turan. Arra lafti teenya dirreen dhawaa teenya wanni kanatti gooba baasanii jedhaniif horii achi ganne qan beekanii eenyufa akka bitatan beekanii eenyufa akka qaba achi keessaa qaban beekanii jechuudha. Kanaaf wanni kun kallattiidhaan mootummaa Jabuutiitii wajji adeemu jiru jechuudha. Magaalaan arra isaanii fi Gadabursi irra wallolu jira magaalaan Zaylaa kana wajji walii qabatteeti jechuudha. Garuu warri mi'a lafaa beeku. Mi'a dachii fi beeku lakki heera fasaadaa isin deemtaniin kana lafa teenya irra gadhaabdanii lafa teenya kileemin gootanii jedhamee ilaa hangarraa wali jiddu deemu jiru ni agartanii jechuudha. Lafti dirree dhawaa inumaa Jabuutii lafti Jabuutiitu lafa Oromootiin jedhan. Jabuutii osoo isa fida lafa. Isa gaara keessa akka bineensaa faffacee jiraachaa ture jechuudha. Pointing godhu barbaade isaan irratti. Sababni isaa politicianonni isaanii sheekottiin isaanii akka jiranitti Oromoo irratti fuula deebisa maqa Oromoo irra maqa balleessi gaggeessuuf waan jiraniif jechuudha. Oromoon 90 akka dhufte achi dura Harargeen turre. Nuti Amaara beeyna malee Oromoon beeynu. Isinii fi Amaarri nu arra nuhi alaqaan keessa nuhi Oromoodha jechuudha. Alaqaan gaafa Afrikaa Oromoodha jechuudha. Ati beekamtuun horii jala deemu. Bakka tokko hoggaa roobni irraa goggoge horiin kee hoggaa bishaan dhuguu dhabe ganda keenya faani beeytan dhuftanii horii keessan bishaan obaafachuu lafa qabaattaniitis hin beeytan qabaachuus hin dandeessanii jechuudha. Safa jirtan isin kun kiiloomeetirii meeqa jaldeessarraa jaldeessatiyya. Kiiloomeetirii meeqa jirtanii jechuudha jaldeessarraa. Arra gati kaamnoonni magaalaa dirree dhawaa maallaqa miliyoonaan itti gannayxanii lafa Oromoo saamaa baataniif gabbaatanii dirdabe anna gaaleettan. Siidaa Minilik kapalaas Minilik jiru maaliif diidan? Siidaa sanirra ganna 90f Jabuuti liis Faransaayif kan namteetu irra jira miti maaliif diidan siidaa sana akka evidensiin san dhokatu fi evidensiin san dhokachuu hin danda'u. You cannot hide the evidence. Hin danda'amu jechuudha. Hin dandeessan evidensii dho'isu. Isin gaaruma keessan ka bineensoo jiraachaa turtan achumaatu isiniif gaariidha. Isiniif waraabessatu afaan waliin beeka waan ta'eef. Oromoo nu bilisoomsi. Oromoo maali doktoroota isaa kabajaan qaban uummanni Oromoo nama isin kabaju kabaja. Nama isin hin kabajne kabajina. Jarri kun haga afaanii baasanii faannoodha wajjin hidhannee ummata kana hawaashii gatta Soomaalii hawaashii olta Amaaraati jedhanii dubbatanii jechuudha. Warri ka Dr. Ismail namichiif hin jiru ka doktoran ta'in he's a computer software engineering jechuudha. Ganda Amaaraa keessatti waan isaan godhu. Amaaraa miti akaakoo Amaaraatu yoo fiddan lafa Oromoo fudhachuu hin dandeessanii isaan. Garuu ummanni akka nagaa hojjaa jiraatu godha. Ni beeytanii jechuudha if beeytan. Waan godhu jirtan ni beeytan.
shirri isin oromoo irratti Mustafa irraa qabi haga dirreedhaa haga Jabuutitti hidhaa jirtan tokkoon isaa isiniif hin milkaa'u. Tokkoon isaa isiniif hin milkaa'u. Akkuma gartee gaafa Eeltiraan lafa san isinirraa fudhattanii beeytanii miti. Eeltiraan dhiirasii dhiiftee dubartiisii isinii ergite dhiira Oromootii miti isin dirreedhaa maqaa kaaftan kan isinii hojii wal dhufu jechuudha. Dubartoota Oromootii hojii wal dura dhaabbattan. Jandarmaariin Faransaay irraa sii dhufulleen hin jiru.